Ashama harka fuudhee akkam jirtan nagaa rabbii lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa ta'u isiniin jechaati. Deebi'ee dhufeen jira. Maaliin deebitee dhufte jechuun keessan hin oolu. Har'allee waan baay'ee nama ajaa'ibsiisu tokko isiniif qabadhee dhufee jira. Namoonni hedduun ni beeku. Namoonni irraa hin beeknes immoo ni jiru jechuudha. Wanti kun barreeffamni isaa kun akka kana jedha asirratti akkuma argitan kana jechuudha. Duraa duuba isaan sin agarsiisa. Waan akka kanaati keessa isaa immoo kunoo isa kana jira jechuudha. Keessa isaa waan akka kanaati jira. Wanti kun maaliif fayyada jechuun keessan hin oolu. Waan baay'ee nama ajaa'ibudha dhugaa. Dadhabbii tokko malee faayidaa guddaa qaba jechuudha. Innis maalinni ulfaatina qaama keenya. Ulfaatina qaama keenya qannasuudhaaf baay'ee faayidaa guddaa qaba jechuudha. Keessattuu namoonni akkanatti gola namaatti argamnu kuni nuti tolee yeroo baay'ee ispoortii hojjechuu hin danda'amu. Ispoortii hojjechuun fayyaa qaama keenyaatiif iyyuu baay'ee gaariidha. Garuu sa'aatii arganne yeroodhuma nuti toletti hojjechuu hin dandeenyu jechuudha. Inni kun garuu dadhabbii tokko malee namoonni ulfaatina qaamaa qabdan jechuudha. Dadhabbii tokko malee jechuudha. Ni qannasa sirriitti jechuudha. Ulfaatina qaama namaa baay'ee to'ata. Baay'ee tokko ajaa'ibaa garuu yeroo baay'ee fayyadamu mana kana keessatti nyaatatti faa dabalatti micayyoo maali inni jedhee baay'ee tokko na ajaa'ibsiisaa ture garuu nan gaafadheedhuma isaarraa maaliif fayyada jedhee gaafadhee akkas naan jette micayyittiin furdinaan barbaaddu beektanii yeroo baay'ee ganama aannan itti dabalattee nyaatti akkamatti jaraasaa kanadha kan fayyadaman waa tokko osoo hin godhin jechuudha. Ani garuu erga sana akkamittiin yaalii taasisee isinittiin agarsiisa akkamittiin akka yaalii taasise jechuudha. Waan baay'ee nama ajaa'ibsiisudha. Suuqii kamirrattuu iyyuu ni argattu. Akkasuma maallaqni isaas immoo waan baay'ee guddaa miti jechuudha. Maallaqni isaas xiqqoo faayidaan isaa garuu baay'ee guddaadha jechuudha. Miidhaa tokko iyyuu jechuudha. Miidhaa tokko namarraan hin ga'u miidhaa tokko malee jechuudha. Ulfaatina qaama keenyaa ni qannasa jechuudha. Walumaa galatti qaama keenya muluu isaa to'ataan akkamittiin akka ta'e baay'ee na ajaa'ibee. Ganama fayyadamtu yeroo kamis immoo nyaata kamittiyuu jechuudha. Namoonni ganama aannan dhugdaffaa aannan itti dabalatanii waliin geessanii sa'aatii tokko waan ta'e tursiistanii inni yoo fi sa'aatii baay'ee tokko bishaan itti naqee kan fayyadamu gizeen bishaan itti naqee ni furdata dallaneetti akkasittiin baay'ee tokko furdata. Mee isiniin agarsiisaan akkamittiin akkam fayyadame jechuudha. Akkamittiin akkam fayyadamu isiniin agarsiisa. Walumaan haalaallu jechuudha. Waan maankaa shaayitiin jechuudha. Waan akkasii tana lama qofa jechuudha. Asitti dabala jechuudha. Baay'ee miti jechuudha. Baay'eedhuma ishee xiqqishuma isheetu iyyuu baay'ee ta'a gaafa bishaan itti naqxan ni dallana ni furdata jechuudha. Akkasiin maankaa lama asitti dabalaa jechuudha bishaan kanatti. Akkas xiqqoo irra dabalee jira. Erga kanatti dabalee kaanee bishaan qorraa osoo hin taane bishaan ho'aa itti buusna jechuudha maashina keessaa. Akkasuma namoonni maashinatti ganaan daawwannoo jirtanis immoo bishaan ni jira ofuma isaatiiyyuu labbi kan jedha jechuudha. Bishaan akkasii sanatti qiccaniit waliin dhooftanii yoo mana keessa jiraate zaafaraanii itti dabala. Zaafaraanii xiqqoo ishee itti dabala faayidaa qabanillee jechuudha. Zaafaraaniin immoo ishee kana jechuudha yeroo baay'ee mana arabaa keessatti lafa kamittiyyuu hin dhabamtu waan akka kana itti dabala. Isheen illee faayidaa guddaa qabdi jechuudha. Xiqqoo itti dabaltanii halluu isaallee ni jijjiira. Ilaama kina waan baay'ee miti jechuudha. Waan xiqqishoo akka amma kanaati kan nuti itti daballu jechuudha. Zaafaraanii kuni faayidaa guddaa qaba innillee jechuudha. Ganama bishaan duwwaatti iyyuu naqattanii kana waliin dhooftanii yoo dhugdan faayidaa guddaa qaba. Kanatti daballaa jechuudha amma. Kanatti daballee kaanee bishaan ho'aa itti buusna jechuudha. Bishaan ho'aa itti buusnee tursiisna sa'aatii walakkaa lafa keenyee kaanetti inni iyyuu hin jijjiirama yoo sana qorrisiisnee kaanee dhugna jechuudha. Garaa duwwaattis yoo dhugdan gargargee nyaattanii kaatanis yoo dhugdan rakkoo tokko hin qabu. An garuu yookiisuma argadhe fayyadama. Baay'ee tokko baay'ee jechuudha. Dadhabbii tokko malee baqa ulfaatina qaamaa namoonni tokko baay'ee ittiin rakkatan ni jiru. Yaada tokko malee osoo hasaabbiin qabatiin baqa zimjettaniituma kana ganamas yeroo argattan fayyadama oduma deemtanu baqa baay'ee tokko jechuudha. Kanuma qannastan of agartu. Innaa faayidaa guddaa qaba. Tolle bishaan itti daballu. Bishaan
ho'aadha isiniin jedheera. Akkuma amma isiniin jedhe akkasitti waliin dhooftanii keessu jechuudha. Inni hundiyyuu takka tureennaan ni dallana. Baay'ee tokko dallana inni iyyuu akkasitti furdataa akkasiin dhugdu jechuudha. Baay'ee faayidaa guddaa qaba dhugaa. Nuti wantoota mana keessa jiru waan faayidaa isaa wallaaluu dhabuudhaan yeroo baay'ee dadhabbii hedduu dadhabna jechuudha dhugaa. Ispoortii kana hojjechuu irratti natu beekaa nama akka dadhabee jechuudha. Maaliif ulfaatina qaama qannasuuf jecha jechuudha. Sumayyuu sa'aatiin argadhu. Ganama gaafa dalagee ka'ee gara hojii deemu baay'een dadhaba. Hojii hojjechuu hin danda'u jechuudha. Maaliif gola namaa keessa jirra waan ta'eef garuu mana keenya osoo ta'ee sa'aatii barbaanne hojjennee sa'aatii barbaanne immoo iraftii goonee annoo jenna jechuudha. Kanaaf akka kanatti xiqqoo ishee lafa keenyaan tursiisnaan iyyuu bifaan jijjiirrata. Saniin booda immoo isiniin agarsiisa deebi'eetiin jechuudha. Inni iyyuu bifa isaa hin jijjiirrata. Akka kanaan keenyee kaasnaa barreeffama akkuma isinitti agarsiise sirriitti mul'ata jedhee yaada. Deebinee ilaallamee takka turree waan inni fakkaatu jechuudha. Ani amma ganama fayyadamuuf jira jechuudha. Ganama kana dhugee hojii deemaa jechuudha. Kanootti bishaan keessa tursiisee xiqqoo ishee bishaan xiqqee tursiisee ka'eera. Kun akka kana fakkaata akkuma isin agartanii akka kanatti jechuudha. Inni bobbokoo ka bishaan keessa gaafa seenee akka kanatti akkas ta'a jechuudha. Akka duraa sana jajjabaataa miti. Kanaaf mana keessatti haala salphaa ta'een jechuudha. Dadhabbii tokko malee osoo hin dadhabin fayyadamtu jechuudha. Akkasitti kun bobbokoo kan inni isin jedha. Dhugaa baay'ee tokko faayidaa qaba. Tarii namoonni tokko irraa fayyadamee faayidaas beekuu danda'a. Namni hin fayyadaminis immoo jiraachuu danda'a. Dhugaa dadhabbii tokko malee haala salphaa ta'een mana keessatti ulfaatina qaamaa namoonni qabdan qannasuu ni dandeessu jechuudha. Maaliif mana namaa keessatti yeroo hundaa namatti tolee ispoortii hojjechuun hin danda'amu baay'ee ulfaata. Kana waanuma walumaan beeknudha jechuudha. Kanaaf baay'ee faayidaa qaban isiniin jedha. Yeroo baay'een fayyadamti mucayyoon maaliif akka ta'e naan galu ni ilaala garuu ganama nyaataatti dabaletti. Ishee qofa fayyadama mana kana keessa. Isheen furdina hin barbaaddu. Namoonni kun baay'ee furdaa waan ta'aniif jechuudha. Gaafa hin taanetti ni gaafadhe maaliif fayyadannaan ulfaatina qaama qannasaa akkam furdanne nan qannasa yoon kana nyaadhe. Kanaaf furdina hin barbaadu jette. Inni akka sana haala salphaa ta'e bishaanittis naqanii fayyadamuu ni danda'ama. Akkasitti nyaatattis immoo ganama aannanitti dabaladhee aannan wajjin akkasitti dhugaa jettee acheen ishee irraa bareen isiniin jira. Tarii kana dura miidiyaa irrattis namoonni argitan jiraachuu dandeessan jechuudha. Maaliif namni tokko faayidaa isaa wallaalu haala salphaa ta'e mana keessatti jechuudha. Faayidaa guddaa qaba. Itti fayyadamaa isiniin jechuu jaaladha. Waraqata isaa akkuma jalqaba isinii agarsiise barreeffamni isaa akkas jedha isiniin jedheera. Akkuma jalqaba ilaaltan jechuudha. Chaayinaa seedis jedha. Akkas fakkaata kunoon isiniin jedha. Lafa kamiyyuu ni jira. Suuqii kamirratti iyyuu ni jira isiniin jedha. Birriin isaas baay'ee xiqqoo miti. Bitadhaa itti fayyadamaa haala salphaa ta'een ulfaatina qaamaa qannasuu ni dandeessu isiniin jedha. Egaa viidiyoon ani irra qabadhee dhiyaadhee asumarratti xumuraa. Namoonni chaanal kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatii keenyatti dabalamaan isiniin jedha. Namoonni yaada keessan koomentii jalatti naa barreessitan illee yaada keessan sanirraa wantoota garaagaraa hubachuu ni danda'ama. Akkasuma walirraallee barachuu iddoo itti dogongoranittis immoo wal sirreessuu ni danda'aman isiniin jedha. Maaliif namni ni dogongoraa waan dogongorutti hin fakkaatu garuu kan dogongora namarratti beeku immoo nama bukkee jirudha waan ta'eef kanaaf bakka dogongoretti natti himaadha. Akkasuma yaada biraallee yoo qabaattan koomentii jalatti naa barreessaa. Yaada keessan irraa hubachuu barbaada jechuudha. Akka kana fakkaata kun viidiyoon ani irra qabadhee isiniif dhufe akkuma agartan kana kun furdatee jira. Dura bishaan ture amma garuu bishaan miti akkasitti wal harkisa jechuudha. Baay'ee tokko furdateera amma jechuudha. Innaa kana garaa duwwaattis galgala nyaata nyaattanii erga rafuu kaatanis yoo dhugdan rakkoo tokko hin qabu. Miidhaan fidu jechuudha. Miidhaa tokko yoo hin qabu. Keessattuu zaafaraaniin kun immoo baay'ee fayyada. Zaafaraaniin kun wantoota qaama keenya keessa jiran baay'ee tokko to'ata jechuudha. Baay'ee jechuudha. Zaafaraaniin kun faayidaa guddaa qaba. Namoonni tarii kana durarraa beektan akkasumas immoo faayidaa isaa dubbistanii beektan baay'ee faayidaa qaba. Zaafaraanii kanallee itti dabalee jira. Mana jiraatee jennaan ganamatti dabalachuu
dandeessu hin jirus taanaan immoo dirqama miti jechuudha akka argattanitti jechuudha. Inni kun garuu suuqii kamirrayyuu ni jira. Zaafaraan xiqqoo maallaqni isaas baay'ee widdiidha. Maaliif baay'ee intinidha biyya Arabaa kana keessatti akka waan guddaatti ilaalu isaan jechuudha. Maaliif waan faayidaa isaa beekaniifu. Kanaaf isinillee jechuudha yoo argattan itti dabaladha. Yoo dhabdan immoo dirqama miti. Isa kana garuu suuqii kamirrattuu ni argattan jechuudha. Isa suuda chaayinaa kana suuqii kamirrattuu ni argattu isa kana. Kanaaf suuqii kamirrattuu ni argattu isiniin jedha akkana fakkaata. Na jajjabeessa walaa jajjabeessuun isiniin jedha walumaa galatti yaada keessan barreessuu hin dagatinaadha. Haga yoona waan wajjin turtaniif galatoomaa galanni keessan baay'ee guddaadha isiniin jechuu jaaladha. Viidiyoon koo har'aa asuma irratti dhaabbata. Turtii gaarii hanga viidiyoo biraa walitti deebinutti nagaan naaf tura. Baay'een isin jaaladha. Baay'een isin kabajan isiniin jechuu jaaladha.